الحمد لله جنة شكري ربي قداتي خدي كان نبني موتين دكي سميتي أيوه فابو بردو برسي فدو إلمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا في كبجمتوتا حليمة توبي كدلم أكمينا كجرتو نجينيكو إدو جرتا مرتو إسن حاجو سنين ججا وردفتوتا كيا حتى وني سنيك أبدي دوفي أكم أرجتني مجايون توني ميمي مالا كجتو asumaan dhageeffadha barnoota isinii ta'allee warroonni shamarranii jechuudha nuti yeroo hundaa maaliif sobamna maaliif jechuudha hiyyaanne deebi'eetiniin immoo eessa jirra jedhaatiniin as keessatti of ilaalaa akkasumas warri dhiiraa jechuudha rabbii sodaadhaa shamarran keenya hin sobinaa balaa keessanii jechuu shamarran keenya waa baay'ee ta'aatiin jiru akkuma argitanii inna asumaanii daawwadhaa isin affeereetiin jira isiniin jedhaa hordoftootaa fi qaaliiwwan maatii. Guyyaa har'aa wallaahi mucayyoon takka hiriyaan takka sagalee ijoollee wayina argite hedduu garaana nyaatti. Mana dhalabaatii janaajjanee baasee dalagaa dhabdee mana jaasaa teettee bootti ji'a meeqa ji'a shan ji'a afurnaan jette. Isinillee dhugaa qabdan warra cidha jedhee Dubaay kana keessatti beelloo lafarra harkisu kana isin hawwisiise bahuu dhiistanii bareessu isaanuma kana eessa gahan jettanii dura laaltanii. Har'a tokko fuudhee sirran maxxansaa akka isa dura hoggaa afur hoggaa shan fuudhe ilmoo qaba. Kiniinii fi marfeen inni nyaachisu akka horii bonaa macaroo isii goggoisaa jira. Dubaay jechuun jireenyi isii qaaliidha obboleeyyan keessa. Udiin seenaa ka ilmoo dhalanii akka meeshaa kaargoo ergatan. Dubaay kana keessa isoo dhibamte yoo waraqata hin qabaatiin aayidiyaa biyya kanaa hin qabaatiin haakimii dhaqxee yaalamuu hin dandeettu. Sihii paaspoora mana madaamitti gatee bahee dhiisitiniin yoo dhugaa akkasii jaallatu taate nikaayidha bakkuma jirtu santu kabajaa sii qaba wallaahi manni xalabaa kabajaa sii qaba achuma taa'ee nikaayidha biyyatti gala baate taanan humnatee fixatta bifa kee fixatta maallaqa dhabdee rakkata biyyatti galoo durriyyee nyaachisa siin jedha yoo galtellee. Dhugaa rabbi waan baay'ee nama gaddisiisuu fi akka sammuu namaa nama tuquute akkuma dhageettanii guyyaa kaleessa mucayyoo maal fakkaattu bareedee rabbiin tokko jaggaan bareeddi sababa ilma dhiiraatiif jechuudha sababa inni sii sobee fi of galaafatte jedhanii garuu immoo wannan beenne irraallee haasa'uuni baay'ee nama dhibaa ani garuu akkana fakkaatutti waa diqqoo irraa jechuu barbaade shamarran keenya dhiirri yoo isin sobe jechuudha lammataa jechuudha nama biraa argatuu dandeettanii maaliif tokkochuma saniif cinqamtaniitiin lubbuu keessan akka of hin galaafanne isiniin jechuu barbaada asumaanii kunoo viidiyoo jechuudha mucayyoon tun irraa dubbataa jirtu akkasumas suuraa mucayyoo isii cinatti ilaaluu dandeettanii isiniin jedha daawwadhaa dhageeffadhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كواني واكواتي في الله جرجرتو إننا لله وإنه إلى راجعون. فيديو كان شير قدامنا الباتا ورهيرو ميجرو ورهيرو مدعكوف برمسا ويرارقتشون كيساني ملا سبحان الله ربي إن شاء الله كلي في قلبي في والجال ربي نوفاكنو كن جال اللي بدوراني مجاير سي سورة سيرقتانو كوني ألتو جماتي هيرو مدعف قويا مراساتو سيافي مجاني سيفوچو داكارو هيري عبدي جيتاچو دي مجان كون الدني كايد أمتي abbaa manaasii wajjin bakkeetti wajjin jiraataa ulfa jaafrii garaa keessaa qabdi sargiin dhaabbatee beelloo kireeffatamee bootaan sargii kireeffatamee waamee erga qophaa'ameen booda kaleessa mal'een gadda Addis Ababaa wajjin bu'anii akka inni gurbaan isii fuuchuudha kaaroo ilmoo qabaa warra qaba jechuudha akka inni ilmoo qabuu fi warra qabu yeroo dhageessu duraan itti nimne waan ta'eedhaaf aartee fooqii 8 baatachii gad of darbatte garuu tusiniitii of darbattu meejara shamarranii utuun dituu sinitti deemin akkas godhe garuu mucattiittiin faranne maaliif of darbatte gatii ulfa garaa keessaa qabdu natti fakkaata jechuudha. Otoo ulfa hin qabaanne inni kaasaaf irraa buuftee kan biraatti hirmuu dandeessi yooma isaanuu jibbite. Garuu immoo silaa nafsii isiitiif haadha isiitii jecha haadha isii guyyaa sargii si teessee dheebuudhaan eeggataattu kanaa jecha of ajjeessuun qabdu ture. Maaliif ulfi isiin garaadhaa qabdullee halaala waan ta'eef silaatoo deessi yooma rakkoon hin jiru jechuudha biyaansa. Innaa subhaanallaa nafsii of ajjeessuun iyyuu rabbiin biratti gaafii guddaadha bileeyyan kee warra shamarranii of eeggadhaa jira dhiiraas immootu jaalala keessa yeroo nama galchuudhaaf yerootti galuudha deemtanii mistira dudduuba jiru hima jara shamarranii mistira dudduubarra jiru hima waan keessa keenya jiru anaa fi rabbiin qofatu beeka waan ta'eedhaaf iyyuu biyaansatu jaalala keessa galtanii akkanatti haga haddii du'aatii waliin ga'iniin boodura
rakkoo keessa walitti maatii kana beekaa dhufti ahlan wasaalan yeroo deemoo dheeftu እና አከራቲ ሙጫ ከነ ፈካቱ ንካዳቲ ወልፈጃ ፍሪ ወልፈሲ ቤሎን እንቱን ዲኖ ቆጳይ ከየሮ ልሞቀባችሁ ፊ ወረቀባችሁ ሳዳጌሱ ከናመናቲ ፎቅ ሰዲ ተፋራው ፈጀፍት ጀቹ ዳርበቲ እና ቧን ሳማኒ utuu shamarree taate too dhiirra fajjeesse isinis sama neeroo mette fajjeef ture inni garuu yaw wal garagalee sii kana wajjin hin jiraataara jechuudha እና baay'ee nama gaddisiisaa jira shamarraa dhiiraaf jechaaf hin ajjeesina haadha keessan yaada haadha keenya yaada haati keenya baay'ee nu jaallatti namni biraa hin jaallanne haati keenya baay'ee nu jaallatti an garuu of hin ajjeesu nafsiin koo gaafa rabbiin baasee baatu malee of hin ajjeesu gungumaalu jechuudha እና waaraa argattu dheetii yaada jalla keessa yeroo galtan mistira duuba jiru walitti maaliyyuu haa ta'u waliin dhoskina kazaa wa kazaan jenna bakka salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sheer walii godha mucayyoon garuu islaamanatti fakkaatti qabaxbaxii akkanatti qullaa kaateetti fakkaata lawaalam yoo islaamataatti rabbi jannataan isaa gammachiisu inni fuuchuudha garuu islaama iri abdii geetaachooti rabbi rahmataa godhuufika rabbi nu qajeelchu na hordoftoota kiyyaa viidiyoowwan kiyya kanneen irraa jechuudha waa baay'ee baratuu dandeettanii isiniin jedha akkasumas shamarran keenyaa isobamina bakka jirtanitti warri maallaqa qabus maallaqa keessan eenyuyyuu amanina ufii keessanii kaayadha deebi'eetiniin immoo namuma argitanii jaalala keessa seentaniitiniin odoo maalummaa isaa dudduubbee isaa hin qoratini waa'ee jaalalaa keessa galtanii akka miidhamne silatu jiruun addunyaatu gabaabduudha ergisi sobellee inni sun cubbifamuu danda'a qabeenne akkuma dura hojjettee dhuftee guyyaa keessa rabbii si hiruu danda'a waanuma diqqoo irratti barakaa keessa isinii buuse kanaafuu jechuudha hin dogongorinaa maaloo shamarran keenyaa inna warri dhiiraan dogongorsiisanii ka'anii dudduubbee deemanii kolfaa jiru kanaaf hordoftoota kiyya viidiyoowwan kiyya kanarraa waa barachuu dandeettanii aga akka biraatti walitti deebin nagaana